Ofiin jijjiira jedhee obsee walirra kaa'ee biraa bulaa agabuu. Diddeetuma facaati ani sin dhiisuu haa baatu malee mataa koon dadhabuu. Hojjedheen dhabeef hin gaddu taa'ee kan jijjiirame hunduu obsaan ifatti ba'ee. Hojjetanii dhabuun hin ta'u kufaati abdiyoon kutadhe hundarra namiiti. Akkas ta'ullee wallaahi ani gammachuun qaba maaliin dhaberee fayyaa guutuun qaba. Carraa irra carraaquut caala kasaaraa sodaaf cal jedhee hin taa'u. Ammas ka'eetumaan yaalaa mul'ata koo hammaan bakka ga'u. Akka fedhii kiyyaa eenyutu naaf guuta rabbiin gaditti anumaatu of abdata. Abdiin ofirraa qaba maaltu najjabaata. Osuma jireenya koo haala yeroof ilmi namaa sarbu jedheen of jajjabeessa akkattiin haftu gaaf tokko naaf darbu. Ilma namaa hin abdaddu anumaatu of abdata. Namuu kan ofii malee eenyutu kan namaaf maraata. Ani nama hundaaf kabajaaf jaalalan hin laadha. Waanaa kenneefiimi namummaa isaatiifan jaalladha. Jireenya duniyaa kanarratti waa hedduut nama mudata. Kan lafarra bubbuleet waa hedduu hubata. Akka hawwii kootii naaf ta'uu baatus hin taa'u ammaas annumaan deema. Carraa koo yaaluun narratti dirqama. Kan taa'ee milkaa'e hin jiru martu ammas nan hojjedha hangana keessa jirtu. Maafiin kana ta'eef rabbiin komadhu taa'e namuu gargaarsa isaan arra as gahe. Teessee nyaatu ni hawwiti lubbuun nama hundaa. Dhiigaaf dafqa dhangalaasu malee jireenyi namaa akkamiin wal danda'a. Kanaaf gajjadhee yoon bulleesse maarree ilma namaan addaami maatiin nan abaarree. Hin taa'u arraas ittumaan mudda namaa gat yoon ta'e diina koot gammada. Rakkinni qoraasuma jiru ilma namaa obsee kana beekuun narratti dirqama. Rakkinni qoraasuma jiru ilma namaa obsee kana beekuun narratti dirqama. Galatooma.